Durallee filannoo keeti. Ammas hin goonu. Har'as immoo filannoo keetiin kafana koo fidadhee dhufaa jechaa. Jechuun ani kana sitti hime badooma qaba uffata Badooman fudhadha. qabu kaa maali maali tokkoffaa kaameraan maaliif barbaachise? Lammaffaa irratti immoo maaliif dura achi murtee, sadaffaa irratti immoo sa'aatii kana maali? Osoo natti nimin deemtee fidachuu dandeessa si jamma si dhoogine iyyuu ani. Una sitti hin balleechire. Maa natti himte maan deemuu si Maa natti himteedha. Hin deebitaa miti akkana fincaa'uu baatee deemu yoo deebi'us baatte immoo iddoo akkanaa dhaqee tananii kanaafuu dhufuu hin dandeenye illee yoo jette dhumatee dubbiin sanuma jechuudha. Amantaa uffitanii akkam jirraa jirtu isin jedha. Amma kan anis xiqqoo deebi'een jira jechuudha. Wannan qabadhee deebi'een illee isinittan hima. Innis maal jettanii xiqqoo anis immoo haadha miliyoon xiqqoo waa mari'achuu barbaade guyyaas immoo kan carraa. Ishiin mana amantaa deemtee turte iyyuu amma dhiyoo galtee. Anis ajaa'iiti immoo hajuma samuunaan isheen irratti ol mufanne tokko kananii deeme tananii uffata koo fi immoo mi'aan achitti gatee waan jiruuf isa fudhadhee tananii guyyaadhaan deemadhee immoo akka carraa ishiinis immoo gibbii odoo hin qulfin deemte ani gibbiin oole qulfii harkaan qabdu jedhee tanan taa'ee ture ishiin amma dadhabdee galtee jechuudha amma ittiin dubbanne amma immoo waamiin kan ittiin mutaa maal akkanaan jettuuf kaanii walumaan laalle jechuudha. Kameraa viidiyoon hojjedha. Hojiirra hin jira maa yaamtira viidiyoon kan maaliif hojjette? Kan maaliif hojjette? Mee taa'e kottu osoo taa'e. Kan hojiirra hin jira iyyuu. Guyyaa immoo akka ani illee si dawwaluu irraa immoo ati si dhuftee too ittaan himadhee tanaan deemullee wallaalee qulfii harkaan qabdu jedhee tanaan amma kun akkuma argitu uffata achiin qabachuudha. Bakka samuun wal dhabne sani. Deemi gaamaarree maa kuni kaameraa barbaachise. Uffata kiyya fudhadhaa dhaqeetoo siin jedha. Deemi ka. Deemi ka maaliif kaameraa as gootire? Jechuun kaameraa haa ta'u maal rakkoo maal? Maal haasoftee dur? Eenyu? Ati. Maal jettee dur? Maalan jedhee ati akka naa eeyyamtuu siin jechuu barbaadee tanan. Kanaaf naa heeyyamtee heeyyamuu baattee akka laaltan jetteeti kaameraa goote. Maal taree namatti himuun deemee ta'an uffata illee fudhadhee dhufaanillee uffata uffadhee ta'an. Uffata dura maaliif achi guurratte amma maa fidde? Maa fiddaam? Maala bareemaa. Dura maa achi guurratte? Dura kaasilaa wallamne kan kafana maala qayyaradha yeroo sun immoo. Guma kafana guurrattee manaa bahu amma immoo maaliif si fiddare? Jechuun achitti naa faaree kafanne kan godha. Ati hin deemtu? Ati hin naqxu? Anuma kanarra naqa. Jechuun amma dhaqee fudhadhee dhufaan jedhee. Har'a hin naqxu wayii. Har'a mana qofaan. Akkamitti Maarree dhaquma nan dhaqan jedhee amma nan dhaqaa sitti maara hoon turellee immoo naa dawwale. Akka carraa saantima hin guuttanne ani kaartiin qabu naa dawwale. Yookaan immoo silkii namaatiin deemu fuudhe si handa oolan. Sa'aatii kanaan deemtaare. Mamma na qaba gana amma sa'aatiin. Sa'aatii maal meeqa sa'aatii jettee? Ganaadha sa'aatii 12 walakkaadha ganaadha. Maa taree digzeen an deema kaa'uun wanna turu ta'e gudan immoo. Bittee hin deemin boru. Maal har'oon deeman ta'a ammaa fidee dhufa yookaan. Boru deemii siin jedhe bakka. Maa? Boru. Odummii guyyaa deemeera doosuu fidee dhufaani guyyaa immoo akkuma siin Maan jirsan. deemirree guyyaa yeroon asin argisan odoo deemtee bareeda. Odoo dhuftee gibbiin immoo cufaadha kan maaliin bantee seenta gibbii furtoo fudhattee deema. Akka nama fudhadhu deemnaan jirre. Erga siin haa dawwalamee erga ati deemtee naa dawwalame. Dawwallee ani maaliif haftee akka tamaa baddeen lakkii natti toluulee nallee asittan hojii hojii jalqabee jedheen akka nan dhufa yookaan galgalarraan jedheen kan fudhadhan jedheen. Deemi kaashii deemi. Deemi nufinas. Deebiin itti nu Maal ammaa fidhadhee dhufaani? Deemi kamaarree deemi. Uumama si dhoowwe. Wanna sitti hin ballee. Dhoowwite jechuu addaa. Wanna sitti hin ballee jire. Deemi kamaarree. Maal duras guuri siin hin jenne kafana. Ofii keetii guurrattee deemte amma immoo maaltu si gaabbisiisee kafana kee achi si deebisiise. Toon. Maal narraa deemette sirraa deemeti uffata fudhadhe kan uffata malee ta'a. Uffata malee ta'a nam. Amma immoo ammas dhiisachumatti achitti deebitu deebiin keessi hin oolu. Karaara dhuftee samoona kanaas bubbulte malee. Wanti ani siin jedhe hin jiru, uffata kee fidadhu koo siin jedhe. Jechuun hanga taate uffata hanga taate yoo jettu uffanni achitti naafaa? Amma argitee ree, amma galgala kana guyyaa maan deemin guyyaa soo Sila amma atillee hangalte amma maal eree amma ati san dhufte amma sila. Atillee san dhufte amma. Qaboru deemta gisee nan deemu. Gisee nan deemu deemta. Maal ta'a amma soduun dhaga'an maal nama Boru deemtaa gisee nani beeta kiristaanii deemu, atis immoo achuma achi dhattee barbaaddu turtee, barbaaddu ooltee, barbaaddu bultee, barbaaddu uffata keetis fudhattee deebitee, I don't care. Durallee filannoo keeti. Ammas hin goone. Har'as immoo filannoo keetiin kafana koo fidadhee dhufaa jechaa. Jechuun ani kana sitti badooma qaba uffata Badooman fudhadhaa. qabu kaa maali tokkoffaa kaameraan maaliif barbaachise? Lammaffaa irratti immoo maaliif dura achi buurtee? Sadaffaa irratti immoo sa'aatii kana maali? Osoo natti nimin deemtee fidachuu dandeessa, si jamma si dhooggine iyyuu ani. Una sitti hin balleechire. Maa natti himte, maan deemuu si Maa natti himteedha. Hin deebitaa miti, akkana fincaa'uu baatee deemu, yoo deebi'us baatte immoo iddoo akkana dhaqee tananii kanaafuu dhufuu hin dandeenye illee yoo jette, dhumatee dubbiin sanuma jechuudha. Uuma amantaa oduun akkas hin jedhamu, uuma amantaa oduun amma jedheetuma lafaa ka'eetuma deemee iddoo akkanaa tan jiraa jedhee si dawwale. Maa natti hin himne, oduu natti hin himne akkamitti deemtaa? Waan tokko namatti himin hin jiru. Bakka jechuu nan jedha, jechuu nan jedha. Jechuun maal amma sitti himeetu deeme, namni waan tokko namatti hime hin deemu. Ishee ka'ee deemu. Ka'ee deemu, mataa na dhukkubsee. Kanaafuu. Bakka ka'ee deemu. Maal ta'a? Dolaanii miti. Mataa na dhukkubsi tareen. Hojiirra hin jira, kooftaa kiyyaan ofiifuu. Kushiinan jira, argita. Lolii lafii miti, ani sitti himuun. Deemuun dandeessaa, bakka mariin barbaachisu. Ishee bira mana kee dhaquuf marii sin barbaachisu. Mana ijaa kee ijaaruuf marii sin barbaachisu. Diiguufis marii sin barbaachisu. Dharraan booda. Marii hin hojjetu jechuudha. Dharraan booda akka samoonaa san nan ta'a. Of eegi. Bakka Annaa achitti nan hafa siin hin jedhan, uffata fidhadhee. Kun maal maaf itti gubaase, maa gubattaa akkana? Kaameraa zigi. Maa gubatta garuu? Kaameraa zigi. Kaameraa. Kaameraa zigii kee afaan sirreeffadhu isa. Situ gara afaan astakaakkalle, akkamittiin astakaakkalle? Maal ati uffanni kiyyaa baduu itti achitti? Boqqaanti godhi. Maal mana xalaata akkanatti walitti haatamu, sirri duraan wallabbii qabdu yoo ta'e illee nan hafaa siin jedhe, bakka nan hafa, uffatuma fudhadhaa siin jedhe. Nafin maal nafin namni tokko hin jedheen ji'aan caqacaqiniti. Fedhii keeti dhalaa, wanti ani si daangesse waa jira. Ana balleechisitti immoo anatu badii qabaati idoonii jedheetu. Nama natti hin ta'ee deemu bakka. Akkuma dhufteen beeraadhe, akkuma amma dhufteen yoo nama akka ga'e yaa dhufu hafuullee achi ga'e dosii dawaleera. Ani immoo kanatti dhufaan beenne ishii nan deemaa Deemii jedhe boo. Akkati loltuufi miti, ana sitti himuun kiyya. Lolaa amma lolaa. Kaa lola. Maal gooteree akkan dhagee fudhan? Amma bultuma deemaa akka malee maal deebita? Nufi qobaan isheen xiqqaatturree mucaan ishee bira jira. Maal taaree, odoon bulee bulee siin jedha, sifan dawwal. Nan dhufaan jedha, atis akka kubaar. Maa samoonattu akittuu bultaatii ta'an dura kophaa. Bakka deemaa deebii. Nama garaan duuba natti ni yookaan hafi yookaan deemii waan tokko, yookaan hafi yookaan deemii waan tokko. Yookaan akkuma itti boruu kanallee yoo dhattee naan jedhu, boruu soodha. Filannoo keeti, bakka hin beeku. Narraa jedhu. Naannoo sa'aatii ofirraan gubu silaa. Mee silkii keenaa kee ishiin dawwaleetti hima. Maal taaree? Maali? Bilbila biyyaa akka namni tokko baruun barbaadu jedhan oo barbaachisaa ta'a. Maal ta'e maa nama afaan kennan jenne ittiin an dawwalee too annoodha. Keetiin dawwalee fi inni jedhe. Xiyyaannoo liqaa qabdi eegaa kaardii guututti liqaa narra. Waaqii guutuu qaba. Fiida akkasiif nan dawwala. Boruun dhufan jedhaan yookaan bakka. Galatoo. Eh? Galatoomii narraa dhufee maaloo mataan na kubbinii. Taatu dhukkuba. Mataa Mataan dhukkubaara. mataan dhara si dhukkubase. Faana dhukkuudhaara. Inni kaamerii. Dhara si dhukkuba. Amma sitti afaan uffanni koo achitti naafu yoo ammallee galgalaa'eedha malee anis sila Natti waa'ee kanaa jiran deemaa achan deemaa san deemaa natti dubbata. sirumaan dubba ammaan booda afur hiyyaan ba'uma. Kana ani maal akka jettu yookaan immoo ka boftee natti lolii fi mitan kanaan anaallee viidiyoo dheetu akka atti loltu hin barbaanne akka lolaan lola Deemi bakka deemi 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 irra deddeebi'e deemi. Deemus ammas deemu deeme deemus badhaane boroo achi oolati uffannoo hin fudhadha. Waanan qa'ee oolee fi waanan Guyyaa deemuu dideeti? Hidhadhe gooftaa koo samuun kan godhe. Eh? Yoo man qayeetti si hidhadhe Naa bakka dhiisan. qayeetti hidhamutti hin jedhe. Kanaaf rakkoo hin qabu ani amma dhiisee sifaan dubbadhu baay'ee odis hin moromsu waan ta'eef. Kana izi hundaa keenya wal dhabbii yoo ta'e namni isaan nu jira. Kun immoo marii dhadhee tanaan ani akka wal dhabnuuf miti. Xuruuna.